funee akkam jirtu daawwattoota keenyaa kunsaa Saatalaayit Televizyinii Itoophiyaati. Oduu sa'aatii kanaa kan isiniif dhiyeessu Addis Ababaati. Manni maree waloo paartilee siyaasaa magaalaa Finfinnee ibsa guyyaa har'aa baaseen waliigaltee nagaa magaalaa guddoo Afrikaa Kibbaa Pireetoriyaa keessatti ragaame kan deeggaru akka ta'ee fi uummanni Itoophiyaa fi jiraattonni magaalaa Finfinnee tumsa barbaachisaa ta'e akka godhan waamicha dhiyeessee jira. Dooti kanaaf yaarii dhiyaate. Waliigaltee nageenya araara buusuu garee shororkee keessaa ta'e PLF fi mootummaa federaalaa jidduutti tibba nama magaalaa guddittii Afrikaa Kibbaa Pireetoriyaa hordofee ammatti haala raawwisaa Keeniyaatti hooggantoonni waraanaa marii irra akka jiran ni beekama. Araarri kun gamtaa Afrikaa IGAD Ameerikaaf kan biroo yommuu deeggaran deeggartoonni garee shororkee keessaa TPLF biyya alaa jiraatan immoo mormii cimaa taasisaa jiru. Biyya keessaa immoo namoota bebbeekamoo dabalatee qaamoleen kan biroos deeggaraa jiran manni maree waloo paartilee siyaasa magaalaa Finfinnee gamasaan ibsa guyyaa har'aa gaazexeessotaa kenneen waliigaltee nagaa magaalaa guddoo Afrikaa Kibbaa Pireetoriyaa keessatti irra ga'ame kan deeggaru akka ta'ee fi uummanni Itoophiyaa fi jiraattonni magaalaa Finfinnee tumsa barbaachisaa ta'e akka godhaniif waamicha dhiyeesseera. የኢትዮጵያን ጥቅም ባስጠበቀ መልክ የተደረገውን የሰላም ስምምነት ደግፈናል። ሌሎች ዝርዝር ሁኔታውን ህዋት እንዲሆን እንዳይሆን የሚለው ነጥብ ውስጥ አልተወያየንም እንደ ምክር ቤት። ሆኖም ግን ይሄ ሰላም ስምምነት ፈትሸኑ የኢትዮጵያን ጥቅም የሚያስጠብቅ ነው ተፈጻሚ ቢሆንና ቢጠበቅ የበለጠ ኢትዮጵያ ሰላም እንድትሆን የሚያደርግ ነው። ወሊገልትቻ ፕሪቶሪያት ራውአታሜ ወሊገልቴ ፋይዳ ቢየቴኛ ኢትዮጵያ ኤክስሴ ተኡ አከማነ መርቻ ድረት ወሊገሌ ሁናሞ አባታን ፋይዳ ለሚሌ እሼኒ ከበሲ ሰየኔ ዋና መኑፍ ቃሙሌ ወሊገልቴ ነገኛ ከነቁፈቺ ሱፐርባደን ከሙፉ ኦፕሰንቀብ ለሚሌን ኢትዮጵያ አከስመስ ጅራቶኒ መጋላ ፊንፊኔ የገመሳኒን ቱምሰ አከጎዳን ያሚቻ በአጠቃላይ የመላው ኢትዮጵያውያን በዚህ በተለይ በጦርነት በተፈናቀሉ አካባቢ ባሉ ወገኖቻችን አስፈላጊውን ድጋፍ በማድረግ የስምምነቱም ዘብ በመሆን የሚችሉትን አስተዋጽኦ እንዲያቀርቡ በዚህ አጋጣሚ ጥሪያችንን እናስተላልፋለን። ቶል ገለቶማ መቃንኬ የስለሺዳ በሰለሙ ተንጀዳማ ፓርቲነር ራዱ ፌጀደ ፓርቲ ዳሎታ ሀራቲ አኩማ ሙቱማኔ ፌዴራላቲ ፌ ህዋት ወለካ ረኮ ወጎተ ለማንደርበን ቱሬቴ አራር ሙርቴሳ ተአቹሳ ቤኩዳን የሮ መረዩ ጃዳል አከ እንጂፈቱ ወመን በያ ትግራይ ኬሳ ጅሩስ ለሚ ኢትዮጵያ ተአቹሳ ዋኔ ሞቱማን ኢትዮጵያ ሁበቴፊ አራር ካሚኩኔ ክባ አፍሪካ ኬሳ ተከራወተ ሚኩኔ አራራ ጋሪዳ ጃለለቱ ሙርቴሳ ለዋንተ ኤፊ ወራነ ከይሳ ዋንቲ ያርገሙ ዋንቲ ቡአቡሱ ተኩል ጅሩ የሞ ወራኒ ጅሩ ረኮቱ ጅራ በለቱ ጅራ ጎዳንሰቱ ሁመማ ለሚነችቲ ዱኡሲ ለሚነስቲ ዱኡሲ ለሚ ኢትዮጵያ ዋንተ ተኤፊ ዱአ ከይሳሙ ፋይዳን ተኩል አከንጅረ ዋን ሁበተሜፊ ሞቱማን ፌደራላቲ ፊ ሞቱ ህዋት ወለካ ዮካንቲ ፒኤልኤፍ ወለካ ረኮ ሁመሜፊ ክበየ አፍሪካ ከይሰቲ አራራቡሰኒ ወሬ መለተሰኒ ዴቢውን ሳኒ ኦጂ ገረ ፉንዱራ ተጅሩፍ ኦጂ ሚሶማቲፍ ኦጂ ዲሞክራሲ ቴፍ ኦጂ ቡልቺንሳ ጋሪ ቴፍ ካራ ጉዳ ዳባና ዋንጀ ዳሞፌ ጉያ ሀራ ከና መነ ማሪ ፓርቲደ ሞርኮቶታ ማጋላ ፍንፍነ አሰቲ ወልጋኔ ከና አለገመቹቴን አራሪ ካሜኩኒ አራራ ጋሪ ዳጅዳኒ ዋንዴ ገረኔፌ አንስ አከነመዱን ፋቶኮቲ አካ ፓርቲ ክያተሴ ከና ደገሩ ሙርቴሳ ጀዴተናን ኢታማኔተናን ከና ፈሰቲ ወልጋውን ኬኛ ከምበርባቲሴፍ ከና ፈዲማብራቲ ፈሚቲ አካ ፓርቲትስ ከንደገረሙ ቀቡዳ አከነመዱን ፋቶኮቲስ ሞኒ አራር ካሜኩኒ ጋሪ ደጀነ ዋንቲ ሀመኑፊ ጋሪ ደጀተናን ኢቲ ሂዳ ለማሊፈኩ መንጀልቀባ ካሴ ጀዴ ፉልዱረ ኬኛቲ ሚሶማ ጅሩፍ ቡልቺን ሰጋሪ ጅሩፍ ይጃርሰ ሰነ ዲሞክራሲ በበልሱ ዳፊ ኩን ጋሩማ ሂንቀባ ወራነ ከሰቡ አንቶ ኮሊያ ካንጅር ልቡነ ማቆፋሚት የሮ ወራን ውመሙ ልቡነ ማቆፋሚት ከሰቲ ካምበቱ ቀበኝ ቅሳሳው ንንጅራ ቢነሱምቲ ቦሰና ከሰ ጅሩለ ሰገሌ ረሳሳ ዮሙ ረገው ኢምበቀተ ካናፉ ካኒ ኢሳ ጋርጋሩ ቢጀ ካናፊ ቢጀ ኢትዮጵያ ቴፊ ካኒ ፋይዳ ጉዳ ካምቡሱ ደገርሰ ጉዳ ካንኬኑፍ ማይኔኔ ወራኒ ዳባቴ ጃለሊ ሁማሜ አራራኔ ገረሚ ሶማቲ ፉለከኛ ፉለከኛ ገረሚ ሶማቲ ድሬሚ ሶማቲ ድረርስኔ ሜሻቲ ወራኑ ሰና
gara maarashaatti jijjiirree misooma yoo ittiin hojjennee jenne isatu faayidaa guddaa qaba waan jedhamuuf asitti kan wal geenyeefis deeggarumoo kan qabudha. kanammoo araara kanammoo qaamni mormuudhaaf deemu ala keessaa isaa ta'u biyya keessaa isaa ta'u qaamni mormuudhaaf illee deemu kallattii seeraatiin akka inni gaafatamu kan kaa'amudha waan jedhamuun kaasuu barbaade gabaabumatti. Garee shoror keessummaan farrajame garee TPLF otoo mana maree bakka bu'oota ummataan labsiin irraa hin ka'in akkamiin dhimmichi kuni deemaa jira? Isin akka paartilee morkattootatti dhimma kana maal jettu jennee gaafii gaafanneef hirmaattoonni deebii laataniiru. Mana maree bakka bu'oota ummataatiin waahaate shoror keessummaadha jedhamee kaleessa kaa'amee ture. Dhimmicha keewwatatti kenname kan inni kaa'amuu kan danda'e qaamni kun qaama shoror keessummaadha jedhameeti. Har'a immoo sadarkaan irra jirru kun maayinni sadarkaa Hararaarra jirra. Sadarkaa Hararaarra hanga jirrutti immoo qabxii manni maree bakka bu'oota ummataa jarreen kun shoror keessummaadha jedhamee kan kaa'amee jedhe qabxicha. Fooyyessuu kan danda'u mana maree bakka bu'oota uummataa sanaati jechaadha. Bakka inni fooyya'initti amma isin deeggarsa kan jalqabdanii jechaadha shoror keessa erga jedhameen booda. Kan fooyya'u jennee kan itti hamanu nuti manni marii bakka bu'oota uummataa dhimma kana qabxii kana keeyyatatti kennee kan inni shoror keessummaadha kan jedhin sana gara fuulduraatti kan sirreessu jenneeti kan itti hamanu garuu akka nama siyaasaa tokkootti araarri kaa'ame kun araarri kenname kun araarri gadi bu'e kun faayidaa guddaadha kenna jenneeti itti hamanna jechaadha akka lammii Itoophiyaa tokkotti isaa ta'u akka gaggeessaa siyaasaa tokkotti isaa ta'u akka paartii kiyyaatti isaa ta'u akka dhuunfaa kiyyaatti isaa ta'u araarri kaa'ame kun kibba Afrikaa keessatti kan waliin mallatteeffame kun gaariidha jenneeti kan nuti ilaallu gaariidha jennee paartiin morkottootaa kan kana deeggaran kana manni maree bakka ba'u uummataa kun. Keewwata kaa'e sana keewwanni kaa'ame sun harka namaatiin barreeffame sammuu namaatiin kan hojjetame macaafa jecha macaafa qulqulluutii miti fooyya'uu kan danda'uudha jechaadha waan amma rakkoo buusuu qaba jedhe. Isa fooyyessuutu dirsamoo kanatu dursaa. Waan hundumaafuu araaratu dursaadha araarri yoo kaa'amee jedhe inni sun hin fooyya'a jennetti kan itti hamannu rakkoo hin qabu jechuu qiyya uummataa sun sirreessuu hin danda'a dhimmicha sana jechuudha amanan. Hawaasni addunyaa waliigaltee nagaa mootummaa Itoophiyaa fi abbootii gaamee hordofee deeggarsa taasisuuf qophii agarsiisaa akka jiru ministeera dhimma alaa beeksisee jira. Dhimmi kana akka taatu dhiyaata. Hawaasni addunyaa waliigaltee nageenya mootummaa Itoophiyaa abbootii irratti hordofee deeggarsa taasisuuf qophii agarsiisaa akka jiru ministeera dhimma alaa beeksisee jira. Dubbimaa ministeera dhimma alaa ambaasaaddar Mallas Almaa ibsa torbanii kennan akka beeksisaniitti torban kana keessa hojiiwwan qunnamtii idila addunyaa fi dippilomaasii hojjetaman keessa ijoo kan ta'e eeraniiru. Hawaasni idila hojii olaanaa waliigaltee mootummaa Itoophiyaa fi abbootii ragaan deeggaruuf qophii ta'uu beeksisuu jiraachuu himanii jiru. Haaluma kanaan biyyoonni dhaabbileen idila addunyaa ardii fi dhaabbileen faayinaansii waliigaltee mootummaa fi abbootii ragaa'amee gaarii kan ilaalanii fi deeggarsa barbaachisuu taasisuuf qophii ta'uu ergaawwan adda addaa akka dabarsaa jiranis beeksisanii jiru. Waraanaan bakkeewwan miidhaman deebisanii dhaabuuf hojiileen hojjetamus deeggarsi kan taasisu ta'uu beeksisuun isaa ambaasaaddar Mallas himanii jiru. Sodaa nageenyaa konkolaachistoonni Finfinnee irraa gara Asoosaa imalaa turan torban lama magaalaa Gimbii keessa turuun dirqamu isaanii isaatiif ibsanii jiru. Maddoliin keenyaa magaalaa Gimbii irraa isaatii akka himanitti magaalaa Gimbii dabalatee aanaalee godinichaa jala argaman keessatti waajjiraaleen mootummaa hundi banaa ta'uu fi hawaasni jiruuf jireenya isaa idilee itti deebisaa himanii jiru. Dabatu kanaaf Amanii Mangistu. Yeroo garaagaraatti haleellaa gareen waraana bilisummaa Oromoo jechuun of waamu kan mootummaan ABO shanee jedhee waamu fudhatuu walqabatee Wallaggaa lixaa fi qeellan Wallaggaa keessa daandiin cufamuunsaa ni yaadatama. Torban darbee tarkaanfii gareen kun fudhatee magaalonni Wallaggaa lixaa tokko tokko to'annoo isaanii jala kan oolche yeroo ta'u daandiin magaalaa Gimbii fi Asoosaa ol quunnamsiisu guutummaa guddaa hojii erga dhaabee torbee lama darbuun konkolaachistoonni konkolaataa fe'umsaa fi namaa konkolaachisan dhiisaatiif ibsaniiru. Haa ta'u malee.
garu tarkan fiumi nagenya motu mafurate magalo soto anno gare kanajela yero murasaf turam bilisa basun akkanandame fi wajir motu mahoji idreti debiu sa maddolen kenya isatif merkanesani rum aka konkolachistoni kunenjira yota ikonkolatam bosona kesa abbatani osohin dabalatin ibban kallaka mani magala gimbi kesa abbatani akka argaman isatif ibsani rum konkolachistoni kunne sodara kojuru wanyi walkabate abbatam male dandi yero ammatu anno gare jene jela jiru akkanjirane maddolen kenya snuf merkanesani rum guyota kudasadi fi magala gimbi kesa kada abbatan kan dubbatan konkolachistoni kunne daiman dabalate mangudo wan imala ratura rakko gara gara fi satla musanis isaditti banirum kabine magala fin finne walgay idili lam fa wagala ma fa gege se murto wan gara gara dabar se jira dot kana akatta tiya ta kabine magala fin finne walgay idili lam fa wagala ma fa sa gege se murto wan gara gara dabar se jira murto wan dar ban ke sa muje mina do amalla to bil summa fi gotum ma ummata gurraja kan te mariyete kallati kaun bakka etiopianun hindi itti baun qopaw ima jira project 1 kuma tokof afurtami fur rakobul ci sagari ta turan kuma tokof afurtami afiro ijar sani akka era tu kabine ku mutte se jira dabratin anale kurto ko wajrale hin qamne gamo kurto ko jaru qajel famni ka ate jira wajir kan ti abul ci magalja be se jira magala finfinne projectin nandi lama sababa adda tuji ijar sisani adde cite ture barakana tumuramani tajajila akolan himme jira dotu kana katta tudiata magala finfinne projecti wan dandi lama sababa adda hoji ijar sani adde cite ture barakana tumusu tajila ni egalu jedeme egama nafiso jiwon ijar sadandi kana jalqabu biroon communication bulchi magalcha bekse jira saboji dandi kunne adde cite fi danga abba qabenyu ma fankina bajeta wantota biro tau imme jira dandi wan ijar sani adde cite ture kun dandi qaliti hanga adababaye tulidimtu marfata qaliti hanga bulbula hanga adababaye qilinto jiru tau imme jira biyon ni guddatan wadaj jirama qillee sa itti suggalan durara biliyona dibato ko akka kaffalan chaynan wamicha yeste jirti dawto kana katta tudiyata biyon ni guddatan wadaj jirama qillee sa itti suggalan durara biliyona dibato ko akka kaffalan chaynan wamicha yeste yayi dabata mutum mutagamto manitti jirama qillee sa ilalchese ejib tarman alsheki ti egef majru rat hasata isani china bakabwa jirama alqilens baram dingzung akabeksetti biyon ibba jirama halqilensa baram ittisuf wada galan akagutan kafatetti adunya yero amma ibba jirama halqilensa barama rakko hedukes kufte kanjirtu bakka buicha kesotu enya midanya tafi humna ibsa numudachu ruf tokuma fi wal gargaru ala malli hinjru jetti rakko kana furufun du kenyo ge adada qabna jetti biyoni guddatan wali galte paris gutuma gutut hojir ak olchenis gafatetti projecto de ibba jirma halak lensa hojir olchu ke olana kanqabu malaka wada galame durara biliyona ibbato ko yero gawa kist akkafanis gafatetti كيف دائمًا كمال كامل راشا غربي شيت فوتي ديمو اكا يكا ورانات اكا قرطمو غافت تجرتي دوتو كناف امان المنغستو كيف اب سباستين ارغلو لراشا في يوكرين جدو جل قبياس دائمًا كمهي دو لكامن همنان يوكرين كيسا غر راشا تي بوتا موساني ابس تجرتي چيف ستافين پرزدانتي زلنسكي اكا گويا هر رايب سن يوتي يوكرين بي يوتا جي تويني حال جوريتو كمالي دائمًا همنان ورانا راشا بوتا من غر راشا تي گيفا من حتا تمان اكا غر يوكرين دي بياني في غر غاس برباجسا تايسو قبو يچون دوب بتايرون چيف ستافين زلنسكي ki kantani andrey mark dubbi wal gay guya kale sarat dubbatani rashian amastanan yakawrana daima butu ituftte jerti ergama da america motu mota gamto maniti full bader be akka ipsayote daima kota ko ibasadeti wal bakato anno moscow jela jiru ragara rashat gefa musani dubbatani rum ipsi wajir zeneniski rabe akka garsisiote akka wali galati daima kuma kudani fi de bashan garabi rash
Rashati kan furata mayyoto Ukraine daiman kana debisisu ta'e bakke wangara Rashati dabalaban debisisu dirkama sheta us ebside jirti Kev baati darbi akka ebsiriyote daiman soddomi lama kan humna warana Rashia furata man akka guddifachan guddatan ta'an debisisu bekside jirti Hata umale jeti Kev abbanni kore fanno di ma dunya det abata usan daiman meka akka furata man ta'e es akka jiran bekun indan damne jechunisi komate jirti Ajandan daiman butaman kana debisisu walgay biyota duromani yoki G20 jedamun beka musalar sadasa kudashan biyan Indonesia kesa gegefa muratti akka ijote marif iatus imame jiram ambassador Russia motu mota gamtumani kana dura akka ibsa yote Russia na mota gargar sana mo barbarif feda sani Ukraine get isani bo barbaran hala kam jestaw ibsu sani niada tamam maddudu kana Al Jazeera ram Egaan rufta kenya udu saati kana qabanni asumuratti golamne jirra qopile saata fanyojin turti gari